Biyyaas daranii kitee gabrummaan dalamtee ba'aan dabuulamtee biiti teenya nututti aanaa eenyurratti ganna. Garuu wanni namni beekuu qabu namni haadhaa fi abbaa hin qabne maqaa qaba malee dhugaan qabu beeku. Gaafiin gaafii dhagaa. Gaafii abbaa kiyyaa waliin dabarsite. Maayyoo hojii waan dabarsitan. Atis naggaadheedha, innis naggaadheedha waan waliin irra dabartan. Ayyee galatoomuu seenaa abbaa keetii akka walii qabaa jirtu gara kitaabanis barreessuuf akka yaada qabdu dhagee tole si fayyada taanaan siifan himaa ani Usmaayyoo wajji hawal barre eega Usmaayyoon gara mana hidhaati bahee gara hojii kaasata eegale hawal barre ani waan fadhees haa ta'u ani jiruuti yaan jiraadha akka arraatti ooleen teetii fakkaadhee dabarsa malee akka isin jettanii miti kan hin jiraadhu akka kiyya teetiin jiraadha. Bultiin girgimbilisii dhagaasan. Bultiinis akkuma abjuutti sanis akkuma qabsoo kanaan na fide tanaas. Bultiitti sana na qabsoodha. Ani heerumaaf kaayyoon qabu. Wayyaaneen naariite biyyarra. Gaafa biyyarraa na ari'an finfinnee. Hundinuu siin fuudha jaa maqaa Usmaaniyooti. Siin fuudha. Wayidoo jaartii qabaachuu baadhee haa qabullee ni fuudha isa nagaddeeti malee na jaalateeti miti beek namni kun kana fuudhuu barbaadu. Duba gisee kana hundaa wajjin waliin geessu rakkadhee gabrummaanis heerumuu qaba jeeha. Amma wanti mataa hiyyaatiin qaba. Waan sirbeefis hin qaba, waan hin qabsaa'eefis hin qaba, waan bakka fadhe deemu waan sibir dhufeefis mikniyaataan qaba. Sibiraas dhufee dubbachuun hiyyaatis mikniyaata mita. Mikniyaata malee maqaa nama rafaa'uun waan fokkotaadha. Saartu Usmaayyootii Koofeet Shoo irratti yeroo gabaabduu keessan eeggadha.